Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Channel Telegram keenya akkanatti Telegram keessan keessa galtanii bakka sarchii kanarratti maammee aappii gootanii sarchii godhuun akkanatti chaanaliin kana fakkaatu yoo isin dhufe maammee harargee yookaan maammee aappii hayyuu guukkana isin dhufe isumarra tuquudhaan maammee aappii gootanii sarchii gootan booda isumarra tuquudhaan kan loogoo kana fakkaatu yoo isin dhufe join gootanii isin jenna. Amma liinkii aappichaa as keessaa kunoo gama gadii qayyuru kana heettaa geemis kayyuu kana jechuudha. Liinkiin isaa kana fakkaata. Heettaa geemis kayyuu kana tuquudhaan karaa Google Play Store isin geessaa achirraa install gootanii daawunlood godhatanii buufattanii booda keessaa aappichaa waliin ilaallaa. Amma hoomiin isaa kana fakkaata. Ispiinii waliin hojii haala ittiin fayyadama isaa waliin haa ilaallu. Ispiin goonee kana ilaallaa tikeeta 20 amma onnee akkanuma ispiin goon amma tikeeta 75 naaqanne gama gubbaarra naa isaaf jira. Amma play goon ammas hanka USA doolaara Ameerikaa 6 naaqanne ammas play gooneetuma ilaallaa. San booda amma geemii qaxxee kana geemii taphannee geemii isaatis haa ilaallu. Wal fakkaataa akkana waliin barbaadda wal fakkaatu kana wal bira keessee waliin barbaadda haala itti fayyadama isaa baay'ee tokko salphaadha. Kana wal bira keessee waliin barbaadda. Warroonni chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatan subscribe godhuudhaan viidiyoo like godhuudhaan eegalaan isiniin jaa. Akkana geemii wal fakkaataa waliin barbaaddanii wal bira keessanii bakka duwwaa osoo hin taane bakka diimaa kana cinaa akkana keenya akkana caccabsinaa akkana wal bira bakka diimaa waan akka sanduuqaa diimattee teessitan bira keenyaa jechuudha. Qarqara waan akkanaa kana bira san booda caccabsiteeti waan siisaabdu jira gooteeti kana wal bira waan bakka banaa sanduuqa diimaa kana bira dheessite kana keessa wal fakkaataa waliin barbaadda. Ammaas qaxxee aanu tikeeta kana qaxxee aanu kunis waliin ilaallaa. Kunilleen doolaara 10 carraa makaruudhaan viidiyoo akka nama daawwatuutti as jalatti illee doolaara 100 USA tikeeta gaa yeroo inni si kan nugaa laaltee bakka tonu ni gurraachomti. Amma mee karaa doolaara hankan ta'ee fi akkaataa itti keessaa baafannullee karaan ittiin baafannullee karaa peepaaliitiin yeroo doolaara 10 geessan kaash gootanii guutumatti karaa peepaaliitiin keessaa fudhachuu dandeessanii. Wisduroomiin isaa doolaara 10 jechuudha. Yeroo doolaara 10 geessan kallattumaan kaash gootanii keessaa fuutanii jechuudha. Karaa peepaaliin kun ola doolaara 10 jira. Akkana keessaa fuutanii jechuudha. Viidiyoo goo daawwattan iskip osoo hin goone daawwadha. Amma liinkii isaa namaaf eeruudhaaf bakka harkaa akka nama ol fuudhee jiru kana tuqannaa. Eegama bakka geemii sana tuqine booda amma gama gadii kunoo invest liinkii jira yookaanis kooppii liinkii kiyyoo kana kooppii godhannee namaaf eeruunis doolaara USA saantiima 40 harkattanii nama tokko affeeruudhaan jaa. Akkasitti telegiraama yookaan waasaappii feesbuuk irratti illee sheer godhuu dandeessan liinkii keessan. Asiinis barnoonni keenya karaa kana fakkaataa hammasittoo turtii